sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kibxata Hagayya 8/2017 Ashamaa akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaa keenya akkuma barame oduu isin dhageessisuun eegalla. Qophii addaaf wallee warraaqsaas ni qabna. Isin keessummeessaa kan isinii waliin turu ani qalbeessaa dhangeyaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaa irraa qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin an Abdii Bilisummaati. Waraanni wayyaanee TPLF sabboontota Oromoo Matakkal Dangab irraa badii fi yakka tokko malee guuree mana hidhaa Maayikilaawwiitti ji'a 6 oliif mana dukkanaa keessatti reebichaa fi doorsisa adda addaan erga rakkisaa ture. Hagayya 2/2017 mana murtii Lidataa jedhamutti namoota 11 harkaa fi miila isaa walitti sakaaluun mana murtiitti dhiyeessee jira. Hidhamtoonni Oromoo kun galmee obbo Habtaamuu Bayyanaa amantee jalatti kan himatamanii fi maqaan isaanii obbo Habtaamuu Bayyanaa, obbo Kaffaalee Nigaatuu Baddeessoo, obbo Gonfaa Makuraa Amantee, obbo Caalii Yaadataa Bulchaa, obbo Bilisummaa Fiqaaduu Taaddasaa, obbo Shaanqoo Abbushaa Fayyisaa, obbo Olaanaa Baayisaa Galmeessaa, obbo Billisaa Bayyanaa Amantee, obbo Tasfaayee Abbabaa Gannatii, obbo Waaqtolee Hayiluu Tufaa fi obbo Fiqiruu Zallaqaawwiitii kanneen jedhaman. Hidhamtoota kana keessaa obbo Fiqiruu Zallaqaawwiitii kanneen jedhaman yoo ta'u, hidhamtoota kanneen kana keessaa maatiin mana tokko irraa haga nama 3 wal duukaa hidhamanii rakkachaa jiru. Sabboontonni ilmaan Oromoo kun badii fi yakka tokko malee sababa Oromummaa isaaniitiif qofa dhimma saba isaanii keessattuu gaaffii mirgaa uummanni Oromoo Matakkal gaafachaa jiruu fi rakkoo uummata Oromoo Matakkal irra ga'ee jiru miidhaa isaan keessa jiran waan ibsanii fi rakkoo kanaaf mootummaa wayyaanee furmaata gaafataniif gaaffii kana dhiyeessaniif akka yakkaatti isaan fudhatee mootummaan wayyaanee sabboontota kana adamsuun bakka mana jireenyaa fi bakka hojii isaaniirraa adamsamanii qabamuun hidhaman. Ji'a 6 oliif mana hidhaa Maayikilaawwii keessatti reebicha adda addaa fi kurreentiin waxaluun miidhaan garaagaraa qaamaa fi qalbii isaanii irratti raawwatamaa akka ture, mana murtii yeroo dhiyaatanitti madaa qaama isaanii fi godaannisa qaama isaanii irra jiru ragaaf dhaaddacha Lidataatti dhiyaatan irratti qaama isaanii agarsiisaniiru. Hidhamtoota kana keessaa obbo Kaffaalee Nigaatuu Baddeessoo reebicha akka hamaatti Maayikilaawwii keessatti isarra ga'een lafeen cinaachaa isaa akka cabee fi yeroo ammaas akka afuura baafachuu hin dandeenyee fi miidhamni guddaan akka isarra ga'ee jiru dhaaddachatti himateera. Haa ta'u malee sirni mootummaa wayyaanee kan ofiin qabee ofiin hidhuu fi ofumaan murteessu waan ta'eef ilmaan Oromoo irratti murtii du'aa dabarsuu fi hidhaa bara dheeraa murteessuu malee kan Oromoof rifatu ta'ee hin argamne. Maatiin hidhamtoota kana rakkoon maatii keenyarra ga'ee kan saba Oromoo hundarra ga'aa jiruu fi dhaqqabaa jiru waan ta'eef sabni Oromoo waa'ee hidhamtoota Oromoo kanaan callisee ilaaluu hin qabu. Haqaa fi dhugaa saba Oromoo hidhaa fi ajjeechaan ukkaamsuu hin danda'u jechuun miira xiiqiin guuteen dhaamsa isaanii dabarfatan. Gama biraan Hagayya 6/2017 lixa Shaggar karra daandii Wallaggaa keessuu bakka bahumsaa fi galumsa konkolaataa Keellaa jedhamtee waamamtutti lukkeelee wayyaanee kan durii caalaa saamicha hamaa geggeessaa jiraachuu qeerroon Shaggar addeessan. Akkuma jeequmsi gabaa maraatuuf keessa tola jedhan erga duula gabaa lagannaa garmalee dabaluu kaffaltii gibiraa as sa'a tokkoon booda konkolaataan gara lixa Oromiyaa deemu akka socho'uu hin dandeenye namoonni naannoo sana jiraatanii fi keessa beektonni ni addeessu. Konkolaataan kamiyyuu waa fe'ee achiin darbuu hin danda'u. Lukkeeleen tiraafikootaa 4 wal qooduun dabareen konkolaataa dhaabsisanii saamuu fi yeroo isaan waan gaafatan kennuu didan sibiilaan tuttumachuun yookiin waan fe'ame sana waraanuun yoo waan cabu ta'e cabsuu kan dhangala'u yoo ta'e immoo dhangalaasuun dalagaa ala taasisaa jiraachuu namoonni hacuucamni kun irra ga'ee fi jiraattonni naannoo sanaa himatan.
Galgala yeroo hunduma konkolaataa lixa Oromiyaa deemtu kamuu darbu akka hin dandeenyee fi konkolaataa tilmaamaan dhibbaa ol ta'an saamuuf toora galchanii akka dhaaban qeerroon naannoo sanaa gabaasan. Kun immoo osooma jirra jennu gogaan gabaa nu bahee jettee dullachii akkuma jedhan kufaatii sirna nama nyaataa wayyaanee ofitti mirkaneessite hubatee qeerroon bakka jiru qabsoo daran cimsuun sirna raafamaa jiru kana ofirraa gombisuu qabna jechuun qeerroon lixa shaggar dhaammatan. Godina Wallagga bahaa aanaa Gudayyaa Biilaatti gartuun sirna tajaajiltoota sirna wayyaanee qabeenya uummataa saamanii dadhabnaan humna uummataa gara maallaqaatti jijjiiruun dafqa uummataa saamaa jiraachuu qeerroon Gudayyaa Biilaa addeessan. Maqaa biqiltuu dhaabuun kunuunsuu jedhuun uummata ijaaruun osoo saala hin qoodin gareen tokko baay'ina namoota 20-30 ijaaruudhaan waggaa hanga waggaatti dabareen eegsisuun nama tokko tokkoof qarshii 115 kaffaluufiin baajata uummataaf bahee dhuunfaa isaaniif oolchataa jiraachuu keessa beektonni addeessan. Akka keessa beektonni bakkichaa addeessanitti biqiltuun kun kan dhaabbateef namoota harka qalleeyyiif akka ooluuf uummanni kan dhaabbate yoo ta'u lukkeelenii fi jala deemtuun mootummaa wayyaanee galii dhuunfaa isaanii godhatanii dafqa hiyyeessaa bishaan nyaachisaa jiraachuu qeerroon addeessan. Akka aanaa Gudayyaa Biilaatti dura taa'an dhimma kana namni maqaan isaa Raggaasaa jedhamu biqiltuu kana kan dhuunfaasaa godhatee humna aangoo dura taa'ummaa godhachuun galii biqiltuu kanarraa argamuu fi baajata qaamni ilaallatu biqiltuu kanaaf baasuu kaamsuun galii dhuunfaa isaa taasifatee qaxxaamuraan duroomaa jiraachuu fi uummata irratti sirna mootummaa Haayile Sillaasee haaromsaa jiraachuu qeerroon Gudayyaa Biilaa addeessan. Namichi kun dafqa uummataa saamuun magaalaa Gudayyaa Biilaatti mana bakka lamaa bitachuudhaan tokko 300,000 tokko immoo maallaqni isaa tilmaamni isaa kan hin beekamneen bituun simmintoon hiisisee jiraachuu beeksisan. Akkasumas magaalaa Baakkootti maqaa obboloota isaatiin manneen bituudhaan namoota icciitii isaa beekan immoo maallaqaan nyaataa fi dhugaatii bituun badiisaa ukkaamsuuf yaalus qeerroon hojii isaa badaa uummata isaa saamaa jiraachuu addeessan. Gochaan kun naannoo biraas yoo jiraate qeerroon dammaqxanii akka irratti hojjettan dhaamsa qeerroo Gudayyaa Biilaati. Godina Harargee bahaa aanaa Masalaatti wayyaaneen uummata dirqamaan akka hojii eegalsiiftan jechuun milishootaa fi poolisoota walitti qabdee dirqama itti kennaa jiraachuun dhagahame. Magaalaa Masalaa fi gandoota magaalichaa hunda keessatti namoota dukkaana banaa jedhamanii banuu didan qabdanii akka mootummaaf dhiyeessitan warri uummata jeequmsaaf kanaan dura uummata kakaasaa ture isaanii jechuun uummata hidhaatti guuruuf karoorfattee ka'uun uummata rakkisaa jiraachuu maddeen oduu qeerroo gabaasanii jiru. Godina Arsii aanaa ajajuutti mootummaan wayyaanee fincila diddaa tilmaama gatii gibiraatiin wal qabatee deemaa jiruun sodaa guddaa keessa seenee waan jiruuf barattoota dhaabbilee barnoota olaanaa adda addaa irraa boqonnaaf gara maatii isaaniitti deebi'aniif leenjii waa'ee federaalizimii irratti kennuu fi barbaanna jedhee barattoonni yuunivarsiitota garaa garaa irraa boqonnaaf galan hundi leenjii akka fudhattan jedhee kadhatus qeerroon barattoonni Oromoo walga'ii diinni waame kana irratti hirmaachuu diduun barattoota 45 qofa walitti qabdee kaabinoonni oppiidiyoo itti kijibaa maddeen oduu qeerroo aan ajajuu gabaasanii jiru. Barattoonni walga'icha irratti hirmaatanis federaalizimiin jettan guutummaan guutuutti kan uummata Oromootiif ta'u miti. Seerri biyyattiin ittiin bultu irra deebi'amee ilaalamuu qaba. Uummanni Oromoo biyya tana keessatti lammii lammaffaa fakkaatee jiraachaa jira jechuun gaaffilee haala yeroo uummanni Oromoo keessa jiruun ergamtoota wayyaanee dhiphisaa ooluu maddeen keenya itti dabaluun gabaasanii jiru. Godina Arsii waajjiraalee mootummaa kanneen uummanni baay'inaan itti argamu kanneen akka mana murtii, manneen yaalaa, waajjira galiiwwanii fi kanneen biroo fuulduratti barruuleen waamicha diddaa lagannaa gabaan walqabatan bal'inaan maxxanfamaa fi facaafamaa bulanii jiru. Magaalonni barruulee kunneen itti tamsaafaman Dodolaa, Kofalee, Shaashamannee, Asaasaa, Jigsiis, Seeruu yoo ta'an magaalota kanneen keessatti ergamtoonni wayyaanee waraana of jalaan deemanii namoota magaalota kanneen keessa oliif gad dhimmaaf deeman qabanii sakatta'aa jiraachuu maddeen oduu qeerroo gabaasanii jiru. Godina Arsii aanaa ajajuutti OPDO'n uummatatti biqiltuu daldalachaa jiraachuun dhagahame. Mootummaan wayyaanee gibira uummanni kaffaluu dinnaan biyya misoomsaa biqiltuu mataa mataan bitaa dhaabaa jettee uummata saamaa jiraachuu fi namoota biqiltuu bitanii dhaabuu hin dandeenyeen ni hidhamtu jechuun sodaachisaa jiraachuu maddeen oduu qeerroo aanaa ajajuu gabaasanii jiru. Kuni kanaan osoo jiru mootummaan wayyaanee labsii yeroo muddamaa kaafnee jira jettullee waraanni mootummaan wayyaanee uummatatti bobbaafte akkuma qubatetti jira. Godina Arsii aanaa Suudee magaalaa Darrabbaa keessatti waraanni wayyaanee dargaggoota sababa tokko malee qabee hidhaatti guuraa jira. Dargaggoota hidhaman keessaa Muhammad Haajii Ibraahim Daldalaa, Sayfuu Abdallaa Barataa,
Yuniversiitii Gondarirraa boqonnaaf galee Umar Ahimad Daldalaa, Harun Muktar Konkolaachisaa, Abdurahmaan Aymoolee Barsiisaa fi Kaamil Haaji Amin barataa kutaa sagaleffaa kan keessatti argaman ta'uu maddeen oduu qeerroo magaalaa Darrabbaa gabaasanii jiru. Godina Harargee lixaa aanaa Masalaatti barattoonni wayyaaneen walga'ii teessisaa jirtu walga'icha dhiitanii bahuun dhagahame. Sabboontonni barattoonni Oromoo marii waa'ee federaalizimii fi warraaqsa halluu jettee wayyaaneen itti odeessite irratti mormii kaasuudhaan gaaffilee gurguddoo gaafachuun kaabinoota kan rakkisan yoo ta'u, gaaffilee isaan gaafatan keessaa ummanni Oromoo hundi kan mana hidhaatti dararamaa jiru maqaa Adda Bilisummaa Oromooni. Kanaafuu yeroo gabaabaatti bakka hundaa gayyoo dhiifaman hooggantoonni paartii Kongireesii Federaalistii Oromoo hundi al duree tokko malee yoo gad dhiifaman mootummaan federaalaa waa'ee uummata Oromoo kamuu keessa yoo seenuu dhiise Oromoo yoo taane Adda Bilisummaa Oromoo musliima yoo taane shororkeessaa jechuun biyya kana keessatti yoo hin dhaabbatin marii fi walga'iin nuti si wajjin goonu tokkollee hin jiru jechuun aangawoota wayyaanee afaan qabsiisanii jiru. Godina Baalee aanaa Barbaree magaalaa Horoo keessatti ergamtoonni wayyaanee daldaltoota hidhaatti guuraa jiraachuun dhagahame. Aanaa Barbaree magaalaa Horoo keessatti daldaltoota Oromoo gibira kaffaluu diddan daldaltoota kaffaluu dhorgaa jirtu jechuun erga mana hidhaatti darbanii booda irra deemuun suuqa daldalaa daldaltoota kanaa waraqaan saamsaa jiraachuun dhagahame. Godina Addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Duukamii fi bulchiinsa magaalaa Sabbataa keessatti waraanni wayyaanee walga'ii geggeessaa jiraachuun dhagahameera. Dhimmi ijoon walga'ii kanaas sababa koomaandi poostiin walqabatee poolisoonni federaalaa Oromiyaa keessaa bubbaafaman akkuma duraanitti wajjin dalaguu akka itti fufanii fi poolisoonni quuqama uummataa qaban akka calalamanii hojiirraa dhaabbatan jechuun marii guyyoota afuriin godhaa akka jiran maddeen keenya naannawaasanii gabaasanii jiru. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaarraaf qabanne kana fakkaata qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetirbaandii 16 yookaan kilohertzii 17840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise Jaal Abdii Bilisummaa Turee Horii Bulii jenna. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuun sirba tokkoon booda gara qophii addaa Jaal Michuu Lammiin dhiyaatuttan isin dabarsa. Ammas nu waliin tura. Rapid.
gaaf dhagaa jirru mootummaan wayyaanee rakkoo ishee mudate keessaa ba'uuf jecha tooftaalee dulloomoo fi uummanni irratti barate fayyadamaa jirti. Kaabinoota jijjiiruu kaabinoota gari hidhuun maqaa saba dideeffachuuf oliif gadi kaataa oolti. Uummanni erga dhugaa dubbii hubatee bubbuleera. Isaan garuu duuba uummataa akka jiran waan hubatan miti. Uummanni shiraa fi akeeka wayyaanee dafee hubatus wayyaaneen garuu waan hubatte miti. Kanumaan wal qabsiisuun ibsa adda bilisummaa Oromoo kenne isiniif dhiyeessina turtii gaarii. Uummata sobaa jiraachuun dhabamuu qaba. Ibsa adda bilisummaa Oromoo. Adda bilisummaa Oromoo gaaffiin uummata Oromoo deebii bu'uuraa hanga hin arganneetti rakkoolee mirgaan gadi irratti xiyyeeffatuun barbaachisaa akka hin ta'in hubachiisa. Mootummaan wayyaanee yookiin yaadek ajandaa malaammaltummaa kan kaasee jiru dhugumaan furmaata itti gochuuf osoo hin taane qalbiin lammiilee kanaan akka qabamu taasisuufi. Waan ta'eef uummanni Itoophiyaa addatti ammoo uummanni Oromoo shira tooftaa jijjiirrachaa uummatatti gad baafamu kana beekuun qabsoo isaa finiinsuu irratti akka xiyyeeffatu yaadachiisa. Hattuu fi saamtuu dullacha haaraan bakka buusuun furmaata hin ta'u. Furmaanni hundee rakkoo hundeedhaa dhabamsiisuudha. Sirni hacuuccaa fi saaminsaa wayyaanee wayita mormiin uummattootaa itti jabaatu diddaa uummattootaa of irraa qabbaneessuuf rakkinoonni uummataan kaafaman jiraachuu mootummichis rakkoo qabaachuu amanee fudhatuudhaan ofan sirreessaa rakkoolee jiran nan fura jedhee sobuuf yaaluun tooftaa dhaabbataa yaada uummataa ittiin jijjiiruuf itti gargaaramu deddeebi'ee mul'ateera. Kanaanis yeroo bitatee mormii jiru qabbaneessuu qofa osoo hin taane uummattoota yaadaan gargar qooduuf itti gargaarama. Mormiilee Itoophiyaa keessatti adeemsifaman keessaa kan akka mormii uummata Oromoo qindaa'aa fi mootummaa wayyaanee sarde hin turre. Kanarraas mootummaan wayyaanee kan filate sossobbiin mormii jiru qabbaneessuu osoo hin taane tarkaanfii waraanaa deddeebisee fudhatuun ukkaamsuudha. Kana irraas lammiilee Oromoo kumootaan gara laafina malee ajjeesee madeesse. Kuma kudhootaan hidhaatti guure.
manneen adda addaa keessatti addattammo maakilaawitti qorannoo sukkanneessaaf kan saaxilaman kumootaan lakkaawaman. Lammiileen mirga uummata isaaf dhaabbatuu haqaa fi dimokiraasiif falmu irraa hiraarfaman ajjeefamanii reef maatiitti galfame. Kanneen toorcheriin namumaa ala taasifaman lakkoomsi isaanii guddaadha. Kutaaleen hidhaa maakilaawii hundi gidaarri isaanii dhiigalmaan Oromoon kan halluun dibamanidha. Manni fincaanii fi dhiqannaa dhiigalmaan Oromootu waggaa 26 keessa lola'aa ba'e. Kanneen damee tika wayyaanee hoogganan Kinfee Gabramadinii fi Geetaachoo Asaffaa kanneen Oromiyaa waggaa 26 ol aantummaan bitanii fi OPDO irratti hoogganaa ta'uun dursan hojjettoota tikaa isaanii waliin dhiigalmaan Oromoo waggoota 26 dhangala'aa ba'eef sadarkaa duraatti gaafatamoo ta'ani. Hooggantoonni OPDO kan akka Kumaa Dammaqsaa, Abbaa Duulaa Gammadaa, Muktar Kadir, Aster Maammoo fi hedduun kana keessaa qooda olaanaa qabaatan walumaan gaafatama kana jalaa hin ba'an. Mootummoonni Itoophiyaa hundi mana qorannoo maakilaawii jedhamu kanatti gargaaramuun tokko isaan taasisullee kan akka wayyaaneetti dhimma itti ba'e hin jiru. Gaannama lafa irraa kana manni marii fi manni murtii impaayera kana to'achuu fi ajajuu kan hin dandeenye ta'uun ammoo miidhaan dhala namaa irra geessifamu caalaatti akka hammaatuu fi babal'atu taasisuuf gargaare. Bakki qorannoon gara jabinaa fi ammeenyaatti raawwatamu maakilaawiin kun bakka kanneen haqaa fi dhaabbatanitti jiilchan kan seenanii lubbuun bahan hedduun qaamaa fi qalbii miidhamanii biyyaa fi maatii irratti ba'aa taasifamanidha. Mana qorannoo gochaan faashistummaa keessatti raawwatamu kana keessatti hammeenyi raawwatamu hangam ulfaataa akka ta'e gidirsaa mana hidhaa kana keessatti barruun dhiiga hidhamtootaan barreeffamee jiru irraa hubatama. Ajjechaan lammiilee sochii mirga godhan irratti bara 2002 hanga bara 2017 raawwatame hangam ulfaataa fi suukkanneessa akka ta'ee fi lakkoomsi lubbuun darbee guddaa ta'uu yaadatu qofti gahaadha. Dhumiinsa suukkanneessaa haa ta'u jedhamee ayyaan irreechaa onkoloolessa 2016 bishooftuutti kabajamaa ture irratti raawwatamee kan hin balaaleffatiin hafe hin jiru. Balaaleffannaan gamasitti dhaabbileen mirga namoomaa kanneen akka koomishinii mirga namooma tokkummaa mootummootaa, gamtaa Awurooppaa, Human Rights Watch, Amnesty International, miseensota mana marii Ameerikaa fi kan kana fakkaatan dhumiinsi dhaqqabe suukkanneessaa ta'urra qaama walabaan akka qoratamu hanga Finfinneetti deemuun mootummaa wayyaanee gaafatan illee deebbii dhorkataman. Gaaffiin kun akka hin kaafamneefis garee walabaa hin taane mootummaaf bobbaasurratti ramaduun gabaasa dharaa uummata gaafatamaa taasisu akka dhiyeessu gochuun kanneen akka kana raawwatan akka ittiin gaafatamneef haguugamee hambifame. Kana irraas kanneen dhiiga lammiilee Oromoo dhangalaasuu fi dhangalaasisuu keessatti qooda olaanaa qaban kanneen akka Geetaachoo Asaffaa, Dabratsiyoon Gabramikaa'el, Abbay Tsaayyee fi ajajoonni waraanaa hundi murtii seeraaf osoo hin dhiyeeffamiin hafu qofa osoo hin taane dabalataan Oromoo ajjeesuu fi dararuu akka itti fufan taasifameera. Oromiyaan alatti ajjeechaan bulchiinsa garaa garaa keessatti raawwatamu maalummaa mootummaa wayyaanee dabalataan hubachiisa. Bulchiinsa naannoo Amaaraa keessatti gaaffii eenyummaan walqabatee ka'een lubbuun galaafatamee fi qabeenyi barbadeeffame ulfaataadha. Akkasumas kibba uummattoota Itoophiyaa Gambeellaa, Sidaamaa, Koonsoo fi bakkoota hedduu biroo keessatti ajjeechaa fi hidhaan raawwatame uummattoota Itoophiyaa qofaan osoo hin taane addunyaa hundaan balaaleffatame. Ajjeechaan hedduu kan ilaalcha uummataa fi addunyaan duuba kutaalee fi onoota Oromiyaa fi naannolee uummattoota Itoophiyaa biroo keessatti ta'aa bahe lakkoomsisaa kan beeku hin jiru. Humnaa fi tarkaanfii gara jabinaan qabsoo haqaa kan dhabamsiisan itti fakkaatee tarkaanfiileen fudhatan hundi garuu qabsaa'onni kumootaan falmaa akka seenan taasise malee mooraa qabsoo hin dhabamsiisne. Uummattoonni gaaffilee haqaa qabaatanii ka'an irratti cichuun akka diddaa isaanii tufan taasise malee diinaaf hin jilbeenfachiifne. Kana irraas wayita ammaa sirna gotontoraa kana tursuuf akka amala isaanii yaadii uummattootaa dhimma biraa irratti akka xiyyeeffatu taasisuuf mala isaanii dullacha qabatanii ka'anii jiran. Buddeen abjuun quubsuuf biyya misoomsina jechaa jiran. Farra guddina kan ta'e malaammaltummaa irratti duula waan jalqabneef nu waliin hiriiraa jechaa jiran. Kun hundi garuu kijiba ta'uu uummattoota jalaa dhokataa miti.
dhimmi malaammaltummaa yeroo hunda wayita muddamsu keessa seenan waan kaafamuuf dhuguma malaammaltummaa irratti dhul yoo ta'e kanneen akka Sibaat Naggaa Azimmas.